ricaciole, oh, sariti la ricaciole, oh, ricaciole, oh, io sassi variti di ricaciole, oh, ricaciole, oh, serrano le haiu con un tremale, alla mia ricaciole, targite, ricaciole, si vai a, serrano le haiu con un tremale, ijoollummaarraa hanga manguddummaatti saba isaaf kan qabsaa'uu fi aadaa fi duudhaa saba isaa guddisuu keessatti hojiilee hedduu kan hojjete manguddoo gameessimmaa Moggaadaa ammas dhaloota haqaan ijaaruu fi faawundeeshinii faana haqaa jedhamu hundeessaniiru. Faawundeeshiniin kunis waan haqni jedhu irratti kan hojjetu dhaloota sammuu dhugaatiin ijaaruuf gaheen inni qabu guddaadha jedhameeti kan amanamu. Bu'uura faawundeeshinii fi eebba siidii sirboota obbo Moggaadaa hammatee eebbisuu fi keessummoota baay'eetu argame. Namni akka waaqeffatuu fi amantaa waaqeffannaadhaa akka hordofanii fi amantaa ofiitiin akka bulan nama gahee hedduu taphachaa turaniidha. Warri bishoomtuu seenaatu kan jiran jechuudha. Kana qofuun garee waaqeffattootaa hararsanii kan magaalaa bishoomtuu kudhanii ribaanii kunnanuun jechaati kan jiranii warri hararsanii waliin ta'uudhaan waaqeffattoonni qe'ee duudhaa qe'ee safuu qe'ee odaa dhabe. Hora arsadii irraa kuma kudhanii ribaanii kabajaa isaanii kutanii kan jiranii. Ijoollummaa isaarraa waan duudhaa warraa fi saba isaa dhaadheessuun eenyummaa ofitti kan amanu obbo Moggaadaa lafa dhaloota isaa aanaa Boosatiitti ijoollummaarraa sirbaa ture. Malkaa fi Tulluutti yeroo irreeffannaa aartii sirbaa hawaasaatiin hedduu beekamu. Bara mootummaa Dargiis mirga saba isaaniif ifatti qabsaa tureera. Yeroo dargiin kufee TPL fi ABO'n mootummaa coomsa ijaaruuf ifaajirra turanitti innis qabsoo keessa ture. Waliigaluun didame yeroo ABO'n chaattara dhiitee bahus obbo Moggaadaa gabrummaa sabaa jibbee hidhatee qabsootti galanii baay'eedha qabsaa'anii. Warri TPL fis hiddaa fi gargaarsa jabeeffatanii guutummaatti aangoo isaanii goofannaan obbo Moggaadaa dahoo qabatanii aartii sirbaatiin saba isaaf qabsaa'u itti fufan. Yeroo qabsaa'aa turanitti mootummaan hedduu adamsaa turus inni qabsoo isaa hin dhiisne. Keessattuu lafa itti dhalate iddoo jijjiirrachuun qabsaa'aa ture. Na me kilashi
Fannoo bara 1997 saba isaa bakka bu'uuniin ifatti kan qabsaa'an iddoo dhaloota isaaniitti filannoo injifachuun paarlaamaa biyyaattis galanii saba isaaf hojjechaa turan. Sirboota warraaqsa yeroo sanis hedduu kan sirban. Amantii duudhaa Oromoo kan ganamaasiin waaqeffannaa dhaloota qubee barsiisuun bira darbee kitaabas itti barreessuun ifaajin isaanii guddaadha. Keessattuu yeroo jalqabaatiif amantii waaqeffannaa akka dhaabbataatti hundeessuun aanaa boosatitti galma kan itti hundeessan. Amantiin waaqeffannaas achumarraa ka'uun babal'atee amma Oromiyaan alattis iddoo baay'ee gaheera. Kanaafuu warraaqsa amantii waaqeffannaa keessatti gumaacha Obbo Maammoo Gadaa olaanaadha. Yeroo sirni bulchiinsa Ihaadig laafeen fincilli qeerroo itti hammaatuun Obbo Maammoo Gadaasiin adda dureen manguddoo qabsaanidha. Keessattuu yeroo hiriirri mormii garmalee hammaataa ture sanitti manguddoo ifatti sodaa tokko malee afamuuzii dura dhaabbataa turedha. Fincila sanaanis yeroo hedduu kan hidhamaa turan. Wilisa Ayano Pariso, Wilisa Filosuma Rangasa, Wilisa Bashada Nago, Wilisa Davis Dinko, Barsisa Kalbisa Ansarmu, Bullo, Balchafi, Ashu, Ratta, Rio Tansani, Walin Archi Kumakuta, Shun, Kenatan, Nuf Kennedy, Kajirani, Galatafi, Ufina Argandada, Adafi Duda Oromo. Artii sirbaa fi barreeffamaatiin dhiyeessaa kan turan sirna gadaasiin hedduu kan jabeessan. Wiirtuu tokkummaa fi mallattoo araaraa fi nagaas kan ibsuun irreeffannaa keessatti gaheen isaanii guddaadha. Jiddugala tokkummaa qabsoo Oromoo fi irreeffannaa Oromoo irreecha hora sadii bishooftuutti babal'isuu keessatti oolmaan isaanii olaanaadha. Irreechi Oromoos akkuma tokkummaa fideen bilisummaas calanqisiiseera. Thank you.
Angalu bunjuri tikap sauf kamurte fatem mamuk dam ammai mo foundationi fana haka jedamu hundesun hojit tikalani rum foundationin fana haka kunisim hakarati kanujetu ugadan samurati hojechudam namafi hawasa samun jijirametu jijirama fida yada jedukan ofkesa kabu foundationin kun hakarati ifati hojetam. Kuma garatu anumara kini ishida ajantan kona fu jaratiya na walgeida kanitam badane kandu atatu si sodane arabon kanuma akabudada nisanyane alaga vanjaa rumoni kabubudada warra kenya miti jarri birana titufada sabako tijede atan lumbuti ya warege ya hayubo siyok afageta narra ege mali falli sila mali falli namadullo musga din ifne amalli anjen uenyun hayub gota kenya mammo gadati jachuda hamile na afkena viro toko Kenung kambekamu opulensi Kenya taswaye balami hamle nafsu mata bu taswaye balami dah naf taswaye balami dah oh taswu ana dofu once it agame no jechu dandes aye charra nakene mai baye galato ma jechu barbada ato male opolis ke nya durat akuma ipset angaf ne ken fakke ken wanun da ken kapsa ken anjalan angkaban baye yero amma kanat agana jerane kanat ipsun dandam unduke sanun bektane Obama Mogada, Officer Native for Dontenka Jiratani, Sabaf, Lammi Sanifi Kukamaf, Nama Urmi Sani, Gutu Vitani, Kanamo, Karabi Ebise Hundintau, Hundintau, Kanarabi Kenna Rapiti, Rapio Namake Numale, Hundikenya Kasanintanu, Udotane Charagan Argan Nesila Milkovne to Reyu, Me Amile Gudana Kenna, the Ravakayu. E baye san jala na baye san ka bayna hangodan ka kuma be kamutun dike nyam begna isa dubat debu miti amma kan isane hawinu male urmi gare abba kenya ofdura haga jiranit urmi gare waka yu isane yakenu je chum barbada ofdurat haga jiranit isan cina yadani sata wo humnani sata wo wanna kenyu be kumsa kenya undalo isan cina abanne toy isan jajjabe sina jenne yana Rabbi moyo isan no ajira juzwe chumbar bad. Kanar ganjere bote ga arrafi obdreau chana inna bande jende ya ne jira sidi sani kana maf ye chura kuma shantaman nasa ka ye chura galato ma je chumbar bad. Dura yang cekia kabajani kan talahan singgais kan udu dage chanis bakakanat argamtani lejna abatu ke chanif galanni guddan si yagaunja ulfa dan sininja akuma najna abatani tuani sinjina abatu ilmu unte chanis sinjina abatu inja foundation ifan haqa kanjo wanan abu barbari fanti ko zini dabarsa hagan dande me umriti yadana gubaratti
Wan bereda mana bereda makik konkulata bereda adun hinawin ugan nama akak jirat nami ugar anak jirat ilmi nama ugar akak argat hanggan dan demi sirbani saata ugar ada ada sini umri aku tu wan kanarat alu sabarsi sudan ufifis fakita udan deman ture aku maju amukaran nundu fei adang abah wan imof fei jasanab gute wan abah fei hunda hang abenya berbarufis abenya kena kadang go berbarufis kadang go kena kadang uga berbarufis uga kena wan ni wan abah na wae nama no wae tuja ama karafu wan ni uga seni dan tulisise arafu lagi candurati makar uga tingkau hiaf gamacu tunat tidak ama foundation ni fanaka kuni namnin dabra ogan anile dabre alorni foundation ni kana kapate kara haqati takadim haqa akabarsiv maka foundation ni kana tini media dadda tiratti hayon dadda afiramani awari abba gada taudandani wari abba amanti taudandani jarsuta taudandani namnuwai haqa haqa utubu barbadu haqa ginaat abbatu barbadu haqa tiyaka dagagdu barbadu hundu waltajin toko umame waltajin kanarati waayen haqa akabarsifamu haqti haqa anjiratu nagam namatola haqa ni bulu nagam tola baka haqti njire nageyi njiru baka haqti njire jarali njiru baka haqti njire aromini njiru sirna gadakana dinkisifama kantasisa wambrati miti gadaa jechuun dhugaa jechuudha. Gadaan buluu jechuun dhugaan buluu jechuudha. Nama gadaa ta'uu jechuun nama dhugaa ta'uu jechuudha. Abboonni Oromoodhaa sirna bareedaa kana addunyaan haga ammaatti dinqisiifattu kana hojjetu lafa kaa'uu kan danda'an sammuun isaanii qulqulluu faayidaa dhuunfatiin hin guutamin kan warra haqa argu warra haqa barbaadu waan ta'aniif haqxi nama haqa beekutti nama haqa jaalatutti mul'atti. Sammuun gidiraan guutamee haqa sin argu, rakkina sin argu, balaa sin argu, fala sin argu. Kanaaf namni sammuu qulqulluu gidiraa fi waan hamaarraa qulqullaa'e hoo qabaate dura ofiif gammada. Namatu isa jaalata, sabatu isa jaalata, abbaatu isa jaalata, ilmootu isa jaalata, hiriyaatu isa jaalata. Kanaafu waan mallaqni namaan kennine haqarraanaan ilmi namaa argatuu danda'a amantaa jedhuun qaba. Kanaafu haqxi baddes immoo yeroo ammaa kana maalirra akka jiru rakkoo maalitirra akka jiru hin beektanii kanaaf rakkina amma keessa jiru kana keechaa illee ba'uudhaaf hundi keenyaa haqa cinaa dhaabbannee karaa haqaatittoo deebine malee falli keenya hin jiru sobaan gidiraan humnaan nageenyis wanni hunduu wanni dhufu hin jiru. Kanaafu haqa qofatu dhugaa dubbatu qofatu karaa dhugaa deemu qofatu nagaa fida kana qofatu jaalala fida. Kanaaf Oromoon maal jedha lubbuun garaa baqaqsan duuteti haqxi garaa baqaqsan fayyiti jedha. Haqxi ifa baasanii dubbatan malee haqarra golganii jaarsummaanis ta'u golganii hiriyaa golganii wal golganii wanni argamu hin jiru. Dhugaa dubbachuu qabna, dhugaa hadhooftuu liqimsituu qabna, dhugaadhaa wareegamuu qabna, dhugaadhaa du'uu qabna, dhugaadhaa duunee dhugaa dagaagsuu qabna, biyya nagaa godhuu qabna, dhugaa cinaa dhaabbannee todhaamsa jedhuun qaba. Kanaafu faawundeeshiniin kiyya kun itti fufaa namoonni baay'een taraan duras miseensa ta'an hin jiranii of duras miseensa kan ta'an kan immoo akkanumattis waan kana akka dagaagunan deeggara jedheetoon cinaa dhaabbatus akka jiraatunan amanaa karoora faawundeeshinii kanaa of dura bal'inaan miidiyaa adda addaatiin jaarsota affeerree ibsagoona ammallee abboonni gadaan widduu jiranii jaarsonni adda addaa hayyoonni adda addaan widduu jiranii kanatti aansanii waa'ee haqaa barbaachisummaa haqaa waan isaanitti dhagame namni dubbatu hoo jiraate asumaanan affeeraa ofiif kanumaanan nagaa ta'a isiniin jedha galatooma. Yeah.
Sirna gadaa keessatti illee kan leellifamu dhugaadha. Maal jedha Oromoon? Dhugaan gaara haa taatu jedha. Dharchi sulula haa taatu jedha. Dhugaan gaara haa taatu jedha. Dharchi sulula haa taatu jedha. Dhugaan ilmoo waa jedha. Dhugaan ilmoo waa jedha. Dhugaa jaalata Oromoon. Dhugaa jaalata. Sabiyyiin immoo ilmi namaa jaarraa tokko keessatti nama murtaa'etu dhalata. Namni hundi haqan dubbatu jechuu kiyyaa muti. Namni hundi dhugaan oolu jechuu kiyyaa muti. Namni garuu garuma bubbisee oduun bubbisin namni urmii isaa guutuu saba Oromootiif dhugaa dubbatu dhugaa hojjetu nama murtaa'e. Odaa mallattoon Oromoo sanyiin isaa hookaan fireen isaa yoo addaan saaqan miliyeena. San keessaa wayiin takkatu biqila wayiin lamatu biqila. Kan hin biqilleen hin jira jechaadha. Namni dhugaa hojjetu jaarraa tokko keessatti kanaaf kan namni murtaa'e bahu jechaadha. Dhugaa jechuun ilmoo waaqa hoggattoo jennu dhugarraa goruun nurra hin jiru. Oromoo waan baay'ee dubbate keessatti dhugaa leellisa. Oromoo waan baay'ee hojjete keessatti dhugaa dinqisiifata. Yaa dhugaa jedha. Dhugaan ilmoo waaqa kan jedhuuf Oromoon kanaaf. Waan baay'ee qabdi dhugaan. Dhugaan haaloo gadoo akka namarratti hin qabanne gooti. Yoo dhugaan baate haaloon gadoon akka namarratti hin qabamne, akka walirratti hin qabamne. Ooli buliin saba tokkoo yoo dhugaan jiraatte malee yoo gidiraan dharti keessa jiraatte wajjiniin oolteen bultu. Kanaaf Oromoon dhugaan gaaraa taatu, dharti sulula haa taatu kan jedhuuf kanaaf. Dhugaan ilmoo waaqe kan jedhuuf kanaaf. Oromoon dhugarra hin darbu. Jiruuf jireenya dhala namaa keessatti saba kamiyyuu keessatti dhugaadha kan barbaadamu. Dhugaadha. Dharti gaafa galte hin gabbatti. Dhaawatuma huqqataa deemti. Dhartiif dhugaan kales arras olomaddii jirti. Kan mo'atu garuu dhugatu mo'ata jechuudha. Kanaaf kan namni dhugatti quufinsa qabu. Kanaaf kan dhalti namaa dhugaa jaalattu. Oromoo waan baay'ee dubbate. Karaa sobaan baan galatu nama dhiba jedha. Karaa gidiraan baan galatu nama dhiba jedha. Dhuguma galatu nama dhiba. Kanaafuu Oromoonni keenya bakka mara jirtan. Keessattuu dhaloonni giddugalaa kun dhugaa leellisutu irra jira. Keessattuu amantaa waaqeffannaa keessatti dhugaadha. Amantaa kamiyyuu keessatti dhugaadha. Wangeela isaa aman, Ortodoksi isaa aman, Protestaanti isaa aman dhugaadha. Namni oduu dhugaa dubbate homtuun raafamu, homtuu maddiin bubbisu, ebelu nama dhugaati jedhama. Barbaadan argama namni dhugaa, namni haqa dubbatu barbaadan argama. Akka hayyuu keenya, akka maammoo gadaa kan akkanatti haqni ifa baa jechuudha. Akkanatti abbaa haqaa ta'an jechuudha. Biyyoota guddatan keessalleen faana haqaa kanatu jira jechuudha. Dhugaan gaara haa taatu, dharchi sulula haa taatu wanti jedhamuuf kanaaf. Bakkee dhugaan jirtu gidiraan hin dhabamtu. Garuu dhugaan hoo jiraatte amaadiif
jireenya saba saniitiif itti fufiinsa saba saniitiif hawaasa keessatti diinagdee keessatti waa mara kan itti quuf sabni oromoo dhugaadha yoo dhugaan jiraatte nageenyi jiraata yoo dhugaan jiraachuu baannee wal kijibne hoo boru duuban qawwi mul'ata boru duuban sobaa ta'an boru duuban gidiraa nama hojjetu ta'an kanaaf kan dhugaan leellifamte kanaaf kan oromoon dhugatti amanu kanaaf oromoonni keenya martuu keessattuu dhaloonni jiddugalaa kun dhugaa haa qabatu dhugarratti haa hojjetu dhugaan ilmoo waaq dhugaan gaara haa taatu dharti sulula haa taatu kanaaf kan oromoon jedhu yaaduma kana isinii kennuun barbaade waan na dhaggeettanii galatooma. Loogaalee adda addaa baasee dubbataa ture maammoo gadaadha. Fuundura malee dugda duuba hin beeku maammoo gadaa. Dhugaa dubbataa maammoo gadaa har'a faana haqaa jechuun maal akka ta'e maammoon ennaa hundumaa waa'ee dhugaa uummata kanaa waa'ee tokkummaa uummata kanaa gaafa dargaggoo nama kuma kitilan ta'in fuundura nama barsiisaa ture nama fuundura deemaa ture. Nama aadaa uummata isaa nama barsiisaa ture markaatoo keessa deemnee uffata akkanatti hojjechiisaa maal godhaa jedhee uffata kan akka naannoo godina adda addaatiin kan akka maal kan fakkaatu akka hojjechiisaa akka yaada burqisiisaa ture nama beekamaadha. Umurii dheeraa kennee fi beekuma kennee fi karaa adda addaa uummata isaatii carraa godhaa jira. Milkaa'as jira. Yaa Oromoo dhugaan dabsinaa. Ilmi dhugaa duukaan deemne milkaa'uu qabna. Oromoon otoo dirreen jiru randa qotanii jedhu. Oromoon waan hundumaaf safuu qaba. Biqiltuudhaa safuu qaba. Tulluudhaa safuu qaba. Malkaadhaa safuu qaba. Maammoo waan akkanaa nu barsiisaa jira. Haqa jecha maal akka ta'e nu barsiisaa jira. Nutti maa jira. Yaa Oromoo dhugaarraan badinaa araara fidaa tokkummaa fidaa. Waliin goomatinaa wal jaaladhaa wal guddisaa. Wal bira dhaabbadha. Namni Oromoo yoo wal ajjeese walii gumaa baasa malee deebi'ee waliin ajjeesu. Kan du'een galchanii kan dhufuuf malkaatti bahee tulluutti baheetti farda dhuugamee collee dhuugamee sangaa camadee guula baasee durba qarree baasee waan hunduma qabatee caaccuu kallacha baasee hisgoo jedheetu walitti araarsa. Yaa Oromoo kana gochuu dadhabne walitti araarsuu dadhabne wal gorfachuu dadhabne wal deebisuu dadhabne.
wala jesun kam nu ila fi ina me jelle wal marachu kam nan jechu barbada dubbi ko nangawa fada ofkala waqa yasina ofkalchu isa sa milkesu kabaja sini yakennu wal birada abachun kana fida wal birada abachun waguldisun kanuma kabajama ulfada fardikesan dalenkesan malkesan waqayo wanta koton tay manake satti nagari sina galchu jabbi tawa jabbi burda to jole tabatu chwaga sina galchu of kala hora bulani sinin jeda dunya kana ratti gafa dalannu waan addunyaan tun qabdu hunda dalachuun keenya irratti nu angesse irra fayyadamu qamna haqni keenya addunyaa tana gafa itti dhufne irra ka'e irratti nu ramadame ilmi namaa akka seera uumatis ta'e akka seera mootummaatitti gafa garaa haadhatitti hafee ka'e haqa qaba haqa tana kara adadda tin tiksun dandama kara siyasa kara sera kara hawa summa tini foundation in amma obuma mo gada unde sajeran kunis haqa adunya tanaratti arganne mirkane suda kara gudda kan ofuta foundation in kuni mali funda e kanjedu gafi kaufi obuma mo gada alota isanitira jollumma rakani waye ofio sontane waye haqa ilmanama falmawan turani arrara dabanne haqa obumamon falmafi turisan ittifufsisu qamna kanjeruda haqa jechun erga dunya tanaratti dalanne waana dunya tanarajiru irra fayyadamu dandau jechuda wanti waana dunya tanarajiru akka hin fayyadamne qita keenyan akka fayyadamne nu dowwe kamu haqa teenya danqe jechuu ta'a haqni kun akka danqamne mootummaan seera karaa adda addaatiin baasee manni murtii aadaa otoo nafin itti fayyadamaa jira namoonni baay'een hin beektu manni murtii idilee jira kan aadaa jira biratti kaayyoo faawundeeshinii kanaa namni osoo mana murtii kamuu waliin geessin osoo jaarsummaa kamuu waliin hin taa'in ofii ofiitii mirga walii beekee mirga walii kabajee waliin jiraachuu jechuun kaayyoo faawundeeshinii kanaa ammas namni dhaloonni kamuu osoo waliin miine haqa addunyaa kanarratti argachuu qabu san waliif kabajee hunduu wal gargaaree wal danda'ee karaa obbo Maammoffaan ittiin carraaqaa si'aayinaan eegaa turassanii kan mirkaneessu jechuu ta'a
kanaf foundationin faana haqa arra ka undae jira seera guuttatee ti biroolee dhimmi ilaalu hundarraa'u dhalayaan barbaachisu barreeffamni hundeeffamaa hundi guutamee fi caasaa sadarkaadhaan bulchu hundi taa'ee jira. Ulaagaa miseensummaa qaba. Bu'uura ulaagaa miseensummaa isaatiin har'arraa ka'ee namni akkaataa barbaachisummaa isaatitti miseensummaa galmaa'ee ulaagaa achi keessatti taa'e guutee kaayoo obbo Maammoo Gadaa itti cichanii har'aan gaassan fiixan baasuun akka danda'amu ibsuun barbaada. Galatoomaa.